رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. رياض الصالحين من قول سيد المرسلين. حديث جچودا، حديث كما تكا في 440 جچودا، تربفا إرا جچودا، قيان 28ffaa، jiini sadaffaa، barri 1444ffaa. Hadiisni ammoo 1448ffaa. Baaba hagamaffaa jirra? Baaba ammoo jechuudha, baaba jechuudha 100, 200 hagam baabne? Baaba 242ffaa irra jirra. Ayyee, 244ffaa jechuu kitaaba 15ffaa, 15ffaa, 51ffaa. Kitaabni hagamaffaa? 14ffaa. Kitaaba kun kitaaba 14ffaa jira. Na'am. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: عبد الله بن مسعود الراسي وديس ربي سرها جالته. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. أي. لقيت إبراهيم. أجايب، لقيت إبراهيم. إبراهيم أما كن اللي كم والكبد إبراهيم ميراج قراني ما تجد كيسد إبراهيم كنا ميجد ونكو ولما قبطوان أجايب. ليلة أسري بي. هل كان قام ناندي ما ميجسن جتشودا نبي إبراهيم كنا ميجد. مرحبا بابن الصالح ونبي الصالح جنني. هل كان قلنا قرن إبراهيم كنا ميجد. فقال. فقال نجد إبراهيم: يا محمد. يا محمد جدين. اقرأ أمتك. قرأ جد أمتك يتتنا. مني السلام. مني نرى سلامتاتنا قرأ جدين أمتك، أمتك يدي سلامتنا قرأ، إبلو سلامتنا قرأ جدون مجير رب اللي خديجة سلامتنا قرأ جد هايا. وأخبرهم أن الجنة. وأخبرهم إساني وديس جديني أن الجنة جاننني. طيبة التربة. طيب التربة، بيه إسي بيه غاري جدي قبطو حسري بيه تمتي، بيه جنة بيه غاري دا. عذبة الماء. بشان إسي اللي مالجد مئة جد، بشان إسي اللي أكام مئة. وأنها قيعان. إسين دري قل كلو جد كلا دري وانجر بك هذا چين جنة وانجراني أورو يو سيكنني يو أورو تكار قتة أورو في وقت فجأة منمت سي فجأة وفي أخافتة قطتة فجأة تامرين دچين جنة دري قل كلو جد. وأن غراسها. وأن غراسها ونسي كيسة دابمو dachii san keessa ka dhaabamu. سبحان الله. Yoo ati subhaanallah jette maaltu sii dhaabama? Nakliin sii dhaabame. Subhaanallah jechoo waatti dhaabattaa jedhe. والحمد لله. Walhamdulillah jechoo waatti dhaabatta adadatti subhaanallah jettu waa sii dhaabaman. ولا إله إلا الله. ولا إله إلا الله wajan santu namaa dhaabaa jedhe achitti. الله أكبر. Allahu akbar, dhugoomsamee dhiiroo ayya, Allahu akbar jechootu keessan. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Gaafuma tokkicha qabrii seentanii beektan hundinuu adda addaan, tanaaf jabaannee dalagatuu qabna. Maamboo duniyaa dhiisaa نعم. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال نجد. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. ألا أنبئكم. ألا أنبئكم سنو ديسو بخير أعمالكم. بخير الرجال أعمالكم جالا دلقوان تيسني. وأزكاها. إرقل كل دلقا تيسني سنه رسول الله عليه الصلاة والسلام. عند مليككم. موتي كي سنبرت ربي كي سنبرت إرقل كل كتيسنه موجد. وأرفعها. الفودما كصدر كالي ولسني فودو إسني موجد. في درجاتكم. صدر كولي تيسني لك ولسني فود، صدر كولي كيسني لك ولسني فود إسني موجد. وخير لكم. كخير لكم كإسني جالات إسني موجد. من إنفاق الذهب والفضة. زكيا في ميتا كنور لا لا، زكيا كنتي ميتا صدقات ورك إسني جالو إسني موجد. وخير لكم. أما اللي كإسني جالو إسني موجد. أن تلقوا عدوكم. إسن دينا كيسن كنمتني، عدوي كيسن كنمتني، نيابا كيسن كنمتني. فتضربوا أعناقهم. إسن مرمى إساني دو مرمى أني أجيساني مي سيفي كيسن إسن مرمى إساني دو وان چالو سني موجد. ويضربوا أعناقكم. ور اللي مرمى كيسن مريش هيديتا ولي كچالو سني موجدين دبي جب دبي. قالوا بلى. إيه نوهي من بلا جاي إيه. قال Qaala ni jedhe. ذكر الله تعالى. Ati rabbii kee zakkaruudha jedhe. Kunoo tana jedhe, waa zikrii rabbii fazukuru isa rabbii kana faarsitee jennaan, isa zakkartee jennaan, waan jabdu qalbii tee zikrii tanaan laaffiftee jennaani hayyee. رواه الترمذي. Tirmizitu odeesse. قال الحاكم. Haakimni jedhe. أبو عبد الله إسناده صحيح. Sanada sahiihaan jedhe. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. Rabbi sarraa haa jaalatu. أنه دخل. Annahu dakala ni seene. مع رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رسول ولين، نعم. على امرأة. Intala takka irra ni seene. وبين أيديها. Jidduu intala takka ka jiru jedhe, fuuldura guuratteetteetti maali? نوى. Killee timiraa kana, dhagaa timira keessa san hin beektaniimi, ta garaachaa san, dhagattii isaa san. أو حصى. Cirracha yookaan shakura, cirracha uf dura guurteetti jedhe. تسبح به. Cirracha kana yookaan killee timiraa kana isaan subhaanallah jette, salaakkataa subhaanallah isa wali guuratte. فقال. Faqaala ni jedhe. ألا أخبرك. Si odeessuu jedheeni. بما هو أيسر عليك. Waan sa irra laafaa sii ta'e si odeessuu jedheen, cirracha wali guurattee lakkooftu kana irra waan caalaa ta'e si himuu jedheen, cirracha yookaan killee timiraa. بما هو أيسر عليك من هذا. Kana irra kasirra laafaa ta'e si himuu jedheeni. أو أفضل. Yookaan kana caalaa ta'e. فقال. Faqaala ni jedhe rasuulli. سبحان الله. Qulqulleessiinsa Allah qulqulleessa jechuu akka jejeen. سبحان الله عدد ما خلق في السماء. Usabbihu subhaanallah, qulqulleessiinsa isaa qulqulleessa, adada maa khalaqa samaa, lakkoofsa waa inni samii samoowwan keessa uume, samii keessa uumeeti. عدد ما خلق في السماء. Heddummina lakkoofsa waa inni samii keessa uumeetiin. وسبحان الله. Ammallee qulqulleessiinsa Allah qulqulleessa. عدد ما في الأرض. Adada lakkoofsa maa fil ardi, waan dachii keessa inni uumeeti. Way laakkanii geessuu danda'e waan dachii keessa uume, samii keessa uume. وسبحان الله. Ammallee subhaanallah, qulqulleessiinsa Allah qulqulleessaa jedhee. عدد ما بين ذلك. Waan adada waa maa bayna zalika, waan samiif jidduu kana jiru lakkoofsa hagasii qulqulleessa jedhe. وسبحان الله. Ammallee qulqulleessiinsa Allah qulqulleessa jedhe. عدد ما هو خالق. Lakkoofsa haga inni waan uumaa ta'e, waan ammaan boodallee waa uumuu way haga qaba. Ayyee. والله أكبر، والله أكبر مثل ذلك. Ammallee guddisiinsa rabbi guddisa jedhi, fakkeenya akka dabarsinee kana, waan akka samiitiif samiiwwan keessa uume, dachii keessa uume, jidduu sanii waan akkasii rabbi guddisa jedhi. والحمد لله مثل ذلك. Ammallee alhamdulillahi, waan isaa akka samii keessa uumame, waan dachii keessa uumame, waan jidduu isaa, waan akka amma uumuuf ta'u, waan akkas jedha jedhi. ولا إله إلا الله مثل ذلك. ولا إله إلا الله, ammallee kan gabbaramaan hin jiru illaa misla dhaalika, fakkaata akkasii jedhee kan akka dabarsinee san. ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول malli naaf hin jiru، ولا قوة dandeettiin naaf hin jiru، إلا بالله الله malee، مثل ذلك waan akka samii keessa uumame, waan akka dachii keessa uumame, waan akka jidduu, ammallee waan akka inni booda uumuuf ta'u, waa akkana jedhe. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Ammoo da'iif hadiisni. ضعيفة. Da'iifa tokkicha kana qabattee uummanni tabsee guurtee deemte. Hadiisni tokkochi jiru kanuma. Isuma sani addunyaan tabsee akkana rarraafatteetu qabu gootee deemte. Wanni tabsee bakka isin abbaa amasaati qabdanii tabsee isin. Hadiisa tokkicha da'iifa tana qabatee, kunoo dheeraa kana qabatee gaddiratee akkana godhataa deema namni. Hadiisni tokkochi jiru kanuma kan isin jiru. Nama keessa moo? Ee, da'iifa. Waa isin guurte sanitti hin jiru. In jirru inni isin godhe. Ee, tana hadiisni tokkochi warri callee ofii guuree akka dhalaa akkana waa zikirii godhaa deemu kuni hadiisa tokkicha kana. Hin barbaadamma hadiisa kana, een odeessa hadiisa kana. أبي سعيد. Abi hadiisa. ابن أبي sahaha. عن سعيد بن أبي وقاص. Ka wanna ta'e yoo. كان. Kama da'iifa. Hadiisa een raawiin een Bukaar Tirmizii. Tirmizii mee lakkoofsan keessa laalaa, nama keessa jiru achi barbaadadha. Eenyu keessa jira achi barbaadadha, dhiirti jala galteetu eenyu keessa jira. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال. Naam. Maal jette? Hadiisa tokko kana qabattee rasuula dalagoo jette bid'aa beektaa malee, wanni hadiisaan dhufee callee laakkaan hin jiru. Kamiin laakkaa jira rasuulli? Kunoo asirra jira. Hadiisni da'iifaa jedhe hin jiru iyyuu bee hadiisni. Yoo hadiisni sahiha ta'e bee uduu akkasi kara caalu siima kana uduu ta'e bee silaa uduu hadiisni sahiha ta'e rakkoo hin qabu. Ee, hin goomte, amma inni nu hin jiru hadiisni hujjaan qabu jenne malee, hadiisa kana uduu qaba rakkoo hin qabu, uduu hadiisni kun jiraate wali guurannee cirrachaan malaa akkoo. Hadiisa hoyyeessite haya. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال. قال نجد. قال لي رسول الله. اللهم صل على محمد. Calleen ta dhalaati. Dhiirri callee godhataan deemu beektanii. Warri amma taatu asitti ofirra guure darasaa dur darasaan hin qabde amma wayyattanii dhiiftan fakkaattan. Naam. ألا أدلك. Si qajeelchuu jedhe. على كنز. على كنز dilbii irra si qajeelchuu jedhe, dilbii. Dilbiin dilbii akkam ta'e dhiiroo wayyatee. من كنوز الجنة. من كنوز الجنة, dilbii jaannataa, kaazinaa jaannataatti si qajeelchuu jedhe. Kaazinaa addunyaatu yoo guddoo qabaatte waan ajaa'ibaati. Kaazinaa jaannataatti si qajeelchuu jedhe. فقلت. فقلت nin jedhe. بلى يا رسول الله. Ee yaa rasuulallaatti na qajeelchi. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال. قال ni jedhe. لا حول ولا قوة إلا بالله. وعليكم السلام. لا حول ولا قوة إلا بالله jennaani kaazinaa jaannataa ta ajaa'ibaa. Ati لا حول ولا قوة إلا بالله akkaataa kam qaraana jenne? Akkaataa shani qara لا حول ولا قوة بالله kana. لا حول ولا قوة إلا بالله kaazinaa jaannataa ta ajaa'ibaa. Qulfii jaannataa, furaa jaannataa harkaa qabda jechuudha. Kaazinaa isaa, naam. متفق عليه. Bukaarii Muslimtu odeesse. باب ذكر الله تعالى. Rabbii kana zakkaruu jedhe, rabbii olaanaa ta'e kana zakkaruu itti dubbannaa. قائما. Dhaabbattee rabbii zakkaruu, rabbi faarsuu rakkoo hin qabu. وقاعدا. Teetteellee rabbii kee faarsitullee rakkoo hin qabu. ومضطجعا. Ciifteellee rabbii kee faarsuu rakkoo hin qabu. ومحدثا. Dhuufteellee rabbii kan kee faarsuu rakkoo hin qabu. محدثا. Maa akka kolfitan, inuma dhuufaa oollu uduu sagaaraa seentanii si bira dhaabatanii ka dhuufuu lafa balleessan inuma dhaganii. وجنبا. Ima kolfa ilmi namaa kun beektanii waan ajaa'iba. Isimanna rasuulli numaaf jedhe wama ofii dalattanii maa kofaltanii jedhe. Isin maaf nama kolfisiifti dhiiroo. وجنبا yoo janaabaallee qabaatte rabbii faarsuu rakkoo hin qabu. وحائضا. Isii dhiiga marsaa laguullee argite rabbiin faarsitullee rakkoo hin qabu. إلا القرآن. Tana ammoo hin qeeballuu jedhe. إلا القرآن, qur'aanallee, qur'aanaaf islaamattan dhooggan. Baaba kaa'e beektani abbaan kitaaba. إلا القرآن jedhe. Qur'aana malee jechuun. فلا يحل. Halaal hin ta'u abbaa kitaabaati itti maradhaa sunni qur'aanallee qaroo wanni dhooggan jiru. لجنب ولا حائض. Nama janaabaa qabu, nama heedii qabullee wanni isa dhoowwe hin jiru. Inni ammoo maal jedhe? شن إلا القرآن. Sheeka Nawaawi baase. Abbaan kun ammoo akkas jedhe, isa biratti hin ta'u jechuudha. Isii inni janaabaa qabu, inni heedii, isii heedii qabdu qur'aana hin qaban qaraatu jedhe. ومحدثا. Yoo dhuufellee qara'u. وجنبا. Janaabaallee yoo qabaate. وحائضا. Isii heedii qabdullee zikrii godhuu illaan tun hin jirtu, istisnaan tun hin jirtu. إلا القرآن فلا. Qur'aana harkaan qabdeen qaraatu jechuudha. فلا يحل لجنب. Nama janaabaa qabullee qur'aana hin qaraani. ولا حائض. Isii heedii qabdullee jedhe. أما قرأون دنديتش. Sun baabaa beektan, Nawaawiin akkasitti amana. قال الله تعالى. Rabbiin olaan inni jedhe. إن في خلق السماوات والأرض. إن في خلق السماوات uumaa samoowwaniitii fi kadachii keessatti. واختلاف الليل والنهار. واختلاف الليل والدhabiitii halkaniitii fi guyyaa keessatti. لآيات. Mallattoo tokkochummaa rabbiitti nama qajeelchuu jiraa jedhe. لأولي الألباب. Warra aqlii qabuuf. الذين يذكرون الله. Isaanowwan Rabbii kana faarsan jedhe. قياما. Dhaabbatanii warra Rabbi faarsanii. وقعودا. Taa'anii warra Rabbi faarsanii. وعلى جنوبهم. وعلى جنوبهم cinaachawwan isaanii irra ciisanillee warra Rabbi faarsan. وعائشة رضي الله عنها قالت. قالت ni jette Aishaan, maaltu nu dhooge? Maafi qur'aana illee ni qaraanaa jenne? Hadiisuma Aishaa kanatu nu akeeka. Mee amma ka baabaa sanii gariin attami qur'aana janaabaan qaran, akkami heediin qaran jee ka sammuu keessa yaasaa attantu jira. Harkaanuun qabanii jedhan. Warri biyyaaf akkas, warri biyyaa warri akkasiittu jira, warri biyyaa darsii hordofaranii warri Oromiyaa jechuudha. Haaya. كان رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Aishaan maal jette? كان رسول الله, ergamaan Rabbii ni ta'ee jette. Maal ta'e jette? يذكر الله تعالى. Rabbii kana ka zakkaru ta'ee jette على كل. على كل أحيانه. Haaluma isaa kamiin keessattuu, janaabaa qabaatee maal qabaatee, ka Rabbiin kana zakkaru ta'ee jette, haala kamiin irrattuu. رواه مسلم. Hadiisni ka Muslimiiti. إيه. Qur'aanni nu ذكري zikiriin. Keessa qur'aana keessa. Zikiriin maqaan qur'aanaa gami? الذكر، النور. Qur'aanni maqaa gam qaba? الروح، الذكر، النور. Maqaan qur'aan zikiriin, zikiriin illee qur'aan. إنا أنزلنا الذكر، eh? نحن نزلنا الذكر. Qur'aanni achi keessa jira. Heedii illee akkami ka heedii illee qaraata jennaani, Aishaan gaafa hajjii dhatteeti, yaa Rasuulallah, ani heedii qaba, akkam ta'a jennaan, maal jedheen? Waa warri hajjii dalagu mara dalagii, maal malee jedhe? Beeytii naanna'u malee jeen. Beeytii naanna'uun sun maali? Salaata jedhan. Salaata dubbatan malee. Warri hajjii deemu qur'aanan qara'u. Masgiida seeni, sijaadaa naa fuudhi jennaan, hin heedeera jedhe. الهيد في يدك jedhe, harka kee keessa jira heediin jedheen. Isii heedii qabdutti hirkateen qara'u Rasuulli. نعم، المسلم لا ينجس jedhee. Abbaa Hureeraa na'aa xahaaraan qabne si bira akkana karaa irraa miliqeessa dhatte si argee jennaan, na'aa xahaaraan qabne si waliin taa'uu jibbeenna. سبحان الله، المؤمن لا ينجس jedhe. Maal fa fidatan jennaani, لا يمسه إلا المطهرون. إلا المطهرون jechuun maal jechuun? لا يمسه إلا الطاهرون hin jenne. Edu akka jedhe maal jechuun? لا يمسه إلا qulqulleeffamuu malee, qulqulluu malee hin jenne. Beek, مطهرون jechuun qulqulleeffamuun كرام بررة malee katti baana malee. Sheexantichi kan kee kaa si dhufu koon sirraa dhaabbatee mi jennaan, qur'aana sheexanni qabu. إلا المطهرون، المشرك نجس jedhe malee, qur'aanatti qofa mushrikni qofa. Bismillah maal jedhee Hiraqla erge Rasuulli gaaf kaan? بسم الله الرحمن الرحيم، السلام على من اتبع الهدى. Nama qajeelloo jala deemerra. بسم الله الرحمن الرحيم aayaa qur'aanaati. Bee xalaallee yoo barreessite kaafirattu ergite akkas hin jedhu. Haayyee, yoo udu'a malee hin qara'anii qur'aana jenne, ijoollee xixiqqoon qaraasisaatti ammoo ka fincaanaatuma qur'aana qaraata, akkam gootan? Ariitanii beektanii? Ijoolleen xiqqoon qaraati ofirran fincaantu, maaf itti kennitarree? Akkasuma qara. Nama tokko silaa nama gurguddaa kanatti dhufee eegamoo ijoollee xiqqoo bibbiinxaatuma kunoo qaraatuma ooltu uduu itti gootan ijoollee. Uduu kama. Uduu kamaan. Uduu hamaa qabdi fi ijoollee tuma. Kanaafuu wanni islaamaaf qur'aana illee adda dhooggan hin jiru. Kanaaf waswaasinaa. نعم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما. آية. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال. قال ni jedhe. لو أن أحدكم. لو أن أحدكم, tokkoon keessan jedhe. إذا أتى أهله. Yoo warra isaatti dhaqe jedhe. Fakkeenyaaf yoo jaarti tanteetti dabalamtu, maal jetteetti dabalamtu? قال. Osoo jedhe. بسم الله. Bismillaan qur'aan irraa mire? Yoo fakkeenyaaf itti deebi'uuf illee taate, bismillaan niman jettu. Ka duraa adda du'a qabda haa jennu, yoo lammeessoo itti deebi'uuf taate? بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان. جنب الشيطان. وجنب الشيطان ما رزقتنا. Rabbi maqaa dha'an jirtu. Janaabaa qabda mun qabdu? Fakkeenyaaf way qaama dhiqatu, Rasuulli marraa takka uduu. Dhiqan suma tokkichaan dubartoota waliin gaan jenne. Tanatti illee dhaqee, tanatti illee dhaqee, miishoo irratti salgan ofii waliin ga'ee qaama dhiqataa jenna. Gizee itti dhaqu kana wayi udu bismillaan jenne itti deddaama. Kanaafuu Qur'aanaa fi Islaama addan dhoogganii. Wanni adda qoodame maali? Ka sammuu keessa kun sun Qur'aana garagaraati. Silaa si keessa jiraa mire waraqaan kun maal rakkoo maal yoo akkana qabde rakkoo maal qaba? Kanatu irra rakkoo qaba. Wanni adda baasanii maali? Qur'aanni akkana hin ta'a, akkana hin ta'u maaltu dhoowwe? Mushafa kana fakkeenyaaf yoo si'ii karaa deemtu janaabde, fakkeenyaaf Qur'aana kan kee gattee littamoo qabattee galattan? اللهم جنبنا الشيطان. اللهم يا الله جنبنا الشيطان suu jedhe jee sheexan nurraa fageessi. وجنب الشيطان. Sheexana illee fageessi. ما رزقتنا. Ila maar wanni namaa hiru maali Rabbiin? Ilmoo tante akkasitti kadhatta jim jetteetuma akkasuma itti ceeteeti sheexanni akkasii waliin ittiin dabalam. ما رزقتنا waan nu hirte irraallee nu fageessi osoo jedhe. فقضي بينهما ولد. Yoo halkan san Rabbiin murteesse jedhe ilmoo. لم يضره. Isa hin miidhuu jedhe. متفق عليه. Sheexanni waa takka isa hin miidhuu. بالله التوفيق. Aga kun namuun adda riyaadallee hukumii qaraane jechuu beeka. أما يا بسم الله دوك. Eh?